Kulliin waan nama mammaraachuuhu farsho'o haaraam jedhaniin jechuudha. Biddeenni nama mammaraachu. Nyaataa dhugaatiin nama mammaraachitu. Akkasuma jimaalleen nama mammaraachu. Akka farshoon nama mammaraachitu jechuudha. Namoonni juummoo jimaan akkuma farshoo nama mammaraachaa namni ju'u dhibbaa dhibbatti ni kijibe jechuudha. Jimaan nashaaqma sii fida, si mammaraachu, haateetii fi abbee, haateetii fi jaartii tantee gargar hin wallaaltu, halkanii guyyaa si wallaalchisu. Akkasuma immoo ol ka'uu dadhabdee firra sin fincaansisu. Si nashaachisa malee nashaaxa taata malee. Namni nyaata nyaatee quufnaan nashaaxa. Dhugaatii dhugee quufnaan nashaaxa. Akkasuma jimaa qamaanaan nashaaxe jechuudha. Laakiin ammoo darasaan qamahuu hin qabdan. Maaliif haraami jechuu edoo hin ta'in isin hambise jechuudhaaf laal. Jimaan wahiin dalaguuf maraban ammoo gurguratanii maallaqa isaa nyaachuuf laa shay'a ahsana minhu wanni irra gaarii hin jiru jechuudha. Ni'ima fawaakiha faa jedhama. Nyaata qananii faa jedhama jechuudha. Ammoo farshoodhaan wal fakkaataa namni jiru dhugatti kijiba fageenyi isaa akka samii dachiin addaa fagoo haqarraa fagoodhaa kijibe jechuudha. Farshoo jechuun waan nama macheessaati. Machaa'uu jechuu kana maanaa bara mammaraachuu jechuudha. Farshoon nama mammaraachiti, if nama wallaalchifti, surrii saasiidhaan surrii namaa ni hadoochiti, halkanii guyyaa wallaalchifti, deemee sagaraa dhaqee fincaanuu hin dandayu, ifumarra fincaan gadhiise jechuudha. Rasuulis akka jedhan alayhi salaatu wassalaam farshoodha jechuun kullu maa khaamara al-aqla jedhan waan aqlii namaa hadoochee surrii hadoochee waa takka nama wallaalchisu jedhan. Wafattara albadana anil amali jedhan nama laaffisee dalagachuurraa kan qaama nama laaffisu jedhan. Ilma farshoonii fi jimaan faalla faalla. Akkuma nyaataa fi agabuun faallaa. Agabuun nama laaffifti. Dheebuun nama laaffifti. Akkasuma jimaa dhabni nama laaffisa. Akkannaanis nama gammadda jechuudha. Suniifuu akkasi beekaa firraa eegaa. An kana yoggaaniif hin jiru dhugaarraa hin ja'a. Waan dhugaa.